Isinirra haa jiraatu. Har'a dhaamsi gabaabaan sadarkaa yookii gatii Qur'aanati. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akki jedhu: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Qur'aana kana qaraa, namni Qur'aana kana qara'u Qur'aanni kun guyyaa qiyaamaa shafa'aa yookii magantaa Rabbiin biratti isaa qaxarsa jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Gatiin Qur'aanaa, sadarkaan Qur'aanaa nama isa beekuuf guddaadha. Akkasuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akki jedhan: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا. Guyyaa qiyaamaa Qur'aana illeen dhufan, nama Qur'aana qara'uulleen guyyaa qiyaamaa dhufanii ka itti dalagu. تقدمه سورة البقرة وآل عمران. Suuraa Baqaraatii fi suuraan Aala Cimraan ta itti aantu tun suuraa Qur'aanaa kana guutuu dura deemtee تحاجان عن صاحبهما. Nama isaan qara'u san, nama duniyaa irratti isaaniin gatinsan irraa Rabbiin biratti irraa magantaa dhaabatanii isaa qaxarsan, isaa shafa'aa dhaabatan. Eega inni duniyaatti nun gatin, eega inni duniyaa irratti nun dhiisin, akhiratti nullee hin dhiifnu jedhanii bira dhaabatan jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Qur'aanni sadarkaa hedduu qaba. Akkasuma إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما. Rabbiin Qur'aana kanaan nama hedduu ol fuudhee ويضع به آخرين. Warra Qur'aanan qaraane, warra ittiin dalayne qara'ee Qur'aana kanaan sadarkaa isaa gabbuusee gad diqqeesse Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به. Namni Qur'aana qara'u haala Qur'aana kana beekun مع السفرة الكرام البررة. Maleykaa kabajamtuu ta warra kheyrii isa waliin taha jedhan guyyaa qiyaamaa duniyaa irrattuu. والذي يقرأ القرآن ويتعتع فيه. Namni Qur'aana qara'u haala Qur'aanni kun isa dhibuun, haala Qur'aanni isa irratti ulfaatuun namni qara'e وهو عليه شاق له أجران. Galata lama qabu: galanni tokko galata qaraatiti, galanni tokko galata irratti obsee, irratti if hidhee, irratti if cinquti. Galata kana Qur'aana qara'uu dhabuuniif jalan dabarsin. Rabbi rahmata isarraa, tola isarraa, ka Qur'aana beekee tolellee sadarkaa isaa godhee, ka irratti sabbaree Qur'aanni isa dhibellee galata godheef jechuu. Akkasuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akki jedhan: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة. Fakkiin nama Qur'aana qara'u haala Qur'aanni kun Qur'aana kana beekun fakkiin isaa fakkii turungooti jedhan. ريحها طيب. Turungoon foolen isii yookiin shuruftaan isiillee gaarii. وطعمها حلو. Dhandhammiin isaallee in mi'aawa jedhan turungoo kan. Maarree mu'minni Qur'aana qara'u fakkiin isaa akkuma turungoo hafuurri isaallee gaariiti, dhandhammiin isaallee mi'aawu. Mu'minni Qur'aana qara'u akkas. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن. Fakkii mu'mina Qur'aanan qaraane كمثل التمرة. Akkuma timiraati, timira nyaatan kana. لا ريح لها. Hafuura yookii foolee irraa urgaahu hin qabdu ka ifitti hawattee namaan harkiftu. وطعمها حلو. Ifi yoo dhandhaman mi'oofti, akka malee namatti tolti. Maarree mu'mina Qur'aanan qaraanellee hafuurri isaa irraan dhahu, yoo itti siixe bichaa dhugaa iimaana isaa irraa beekuu dandeetta jedhu. ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن. Munaafiqni Qur'aana qara'u hoo كمثل الريحانة. Akka fakkii reeyhaanatti. Reeyhaa jechuun abaaboodha. ريحها طيب. Reeyhaana keedhaniin ka shittoo irraa dalagan kun hafuurri isaa gaarii. وطعمها مر. Dhandhammiin isaa yoo dhandhamtee nyaadha jetteen hadhaawaa jedhe. Munaafiqni hafuura isaa ittiin urgeeffatuuf Qur'aana qara'a, yoo itti siixee dhama isaa laalte ammoon hadhaawa jechuu. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن. Fakkiin munaafiqa Qur'aana hin qaraanee kamathalil hanzalati, akka fakkii hancooteti. Laysa lahaa riixun, hancooten kun hafuura hin qabu. Wa xa'amuhaa murrun, dhandhammiin isii in hadhaawa. Maarree mu'minni yoo Qur'aana hin qara'in hafuura hin qabu, biyya keessa dhageettii hin qabu. Yoo itti siixee dhandhama isaa laalte ammoo ni hadhaawa jechu. Akkasuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akki jedhan: kaana rajulu yaqra'u suurata al-kahfi, sahaabaa keessaa namni tokko suuraa kahfii osoo qara'u, wa indahu farasun marbuuxun bishaxaneyni, haala isa biratti taheen fardi tokko, fardi sun ka haada lamaan hidhame. Fatagashatu saxaabatun, duumessa wahiitu gubbarraa dhufee isa haguugeedha. Faja'alat tadnuu ruweydan ruweydan, suuta suutan duumessi sun gad dhihaatti. Waja'ala farasuhu yanfiru minhaa, fardi sun ammoo in utaala, hidhaa bakka sakaallaa jirurraa utaala jedhan. Falammaa asbaha ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam, bariisifateennaan Rasuulattiin dhufee. Fadhakara lahu dhaalika, Rasuulaa dubbate, eda waan akkanaattu, duumessa akkanaattu, waan akkanaattu na mudate jennaan. Faqaala tilka sakiina, beeyta sun xuma'niinaa yooki ziqi Rabbirraa tahe, tanazzalat listimaa'ati alqur'aani, ka sababa ati qur'aana qara'uutif qur'aana san dhageeffatuuf gad buute jedheen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Inumaa dhaamsa keena keessa Rasuulli akki jedhaniin: iqra', itti dabalii qara'i, maa wayta sanuu dhaabde, ganaallee wanni akkanaa yoo ka dhufu taate addaan hin kutinii, sun maleykaa duumessa keessa gad dhufan waan taheefi itti dabalii qara'i jedheen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akki jedhan: man qara'a harfan min kitaabillaahi falahu hasanatun, namni qur'aanarraa harfii qubee takka qara'e toltuu qaba. Wal hasanatu bi ashri amthaalihaa, toltuu takka jechuun shari'aa keessa 10n qabama. Laa aquulu alif laam miim harfun an jedhe Rasuul, alif laam miimiin kun qubee tokko walirratti hin jedhu. Walaakin alifun harfun wa laamun harfun wa miimun harfun, alifilleen adda qubee takka 10, laamilleen adda qubee takka 10, miimilleen adda qubee takka 10, walirra 30 jechuu alif laam miim jechuun. Inna alladhii laysa fi jawfihi shay'un min alqur'aani jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, namni qoma isaa keessa qur'aana irraa wanni takka hin jirre kal beeytil kharib, akka mana onaati, akka mana ona yookiin meeshaan tokko keessa hin jirreeti jechuudha. Yuqaalu li saahibi alqur'aani, guyyaa qiyaamaa nama qur'aana beeku in jedhama: iqra' warattil wartaqi, qara'i, suuta oofi, ol kori jedhanii sadarkaa keessa. Kamaa kunta turattilu fi duniyaa, akkuma kee qur'aana irratti duniyaa irratti tolchitee suuta ooftee bareechiftee qaraatu san. Fa inna manzilataka inda aakhiri aayatin taqra'uhaa, qubsumni kan kee bakka maayyii aayata qoma keessaa ati qaraatee fixxuuti jedhanii sadarkaan isaa jechuudha. Kanaaf qur'aanni gatiin isaa guddaa. Yeroo ammaa wannummaan nama hidhee nama kassasee Rabbi biratti nama himatu hedduu qur'aana. Kanaaf qur'aana manatti bittanii mana hin kaahina, irraa qara'aa, ijoollee keessanillee qur'aana qaraasisaa. Asumarra dhaamsi har'aa dhaabataa. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.